waaqayyootu waaqayyoon ergee biyya lafaatitti. Of course, right. Goobas waaqa lamaa jira jechuu dhageessan jara keenya. Koika, akka takkasin taaneen sitti himaa. Teeka. Sitti ni maka. Natti himtee mara ani gaa qoko ishee. Ashee. Ayyee. Leenca dureen dhalcha. Maal leenca dureen dhalcha? Leencuma dhalchanii. Hin qoranne ani hin beeku. Maybe leencuma dhalcha. Maybe miti ka just ski. Nama okay namni nama dhalcha namni nama dhalcha. Waaqno. Waaqni hin dhalchu. Ashee. Waaqni dhalcha. Hin dhalcha. Yesus waaqayyo ta'uu isaa ragaasii fidu. Kan kunuu ragaadha ka. Waaqayyo jedhe laal. Gortee takkitti batanii of fudhattee wongeel addaa gallee jechuun kana booda. Waaqayyo hafuuraami. Nuti manfasii dhageenye ta'a. Waaqayyo manfasii amaariffaadha. Waaqayyo hafuura miti. Manfasii dhageenye ta'a manna eejenii. Manfasiin afaan Oromooti moo afaan Amaaraati? Nuti qaama qaba jennee naman hulmaa. Akkasiin hin jenne boo afaan hin si gaafachuu jira loqoda. Manfas amaariffaadha moo Oromiffa? Amaariffa. Oromiffattoo? Oromiffaan hin jaa. Hin jiru? Ati Oromoodha Amaara? Jechuun ifama Oromoo dagaruu akkas qonqaan Oromiffa yeroo baay'ee waan natti ulfaatu. Hafuura okay manfas jechuun sayxaanni manfasiidha moo manfasii miti? Miti afuurri jechuun ትንፋሽ ነው የሚባለው በአማርኛ ትንፋሽ ዳፉር ዋን ሲንጀር ዋቆ በገጃ ሰይጣንኒ መንፈስ ነው ወይም መንፈስ ይምት መንፈስ ይል ዋቀዮን ከቲስ መንፈስ ሰይጣንስ መንፈስ አንድ ነው ተቆሚ እንጨፋት ጋር ማለት ነው ሰይጣን መንፈስ ይምት ቆይ ሰይጣን አፉ ከነነን ዱበድ ማለት ነው ወደ ፖሊስ አፋን ኦሮሞስ ዱበጅራ ዋቀዮ መንፈስ ይምት መንፈስን አንጀት ምቲ መንፈስ ደስ እንጀት ኤጀሪካ ቃመ ቀባየኔ ሂናማን ዋንሰን እንዱበነ ድሮ ቆይስቲ ቀስበይ ሱተ ሰንሲን ጀነመ ዋቀዮ መንፈስ ይምት أنا تركي يا ماما جلجتيو منفسيدا سيطاني نو منفسي مو منفسي مي إيمو دولا بهيدا بكمل بوتي بهيدا أستاذ أما جتو سيطانا سي تي في سيطانا واقعيو سي تكو قدو قب تكو قب واقو أوي yene rabbi si abu masa fanse buse rabbi si akarkaro waaqayyo gooftaa macca waaqo ko gaafuma kana gaafadhechu boddatti deebina subiidha na biraa isii war aboo bilbila firraa cufii gadi koottu muca alii sirra laaffise reefu rabbi si kaase أستاذ أفرع قدر بداتي نما كان يوجد دربداتي ما ليس ديم تيتهب باتو ماكا منفس الرب البلدي باسل واقو نغان صفاتو اسني بلينا جني رب سنراها بو آمين بقى أرثوذكسي مو بنتيتي بايو ليجينا سبنا ما يو بنتي أرثوذكسي تو كونا كابتا maal beeko waaqoon hedduu gad dhufa bente eeshi eebi seyxaani ni mul'ata are mul'atu waaqayyo ni mul'ata mul'atu tokko jechu jari lamaan kun lakki tokko miti okay addaanaa ibsi seyxaani si mul'atu waaqayyo si mul'atu maaf gargar ta'e beektaa ayyee ati foon hin nyaattaa ani foon ni nyaadha waraabessi foon hin nyaata hin nyaata ati waraabessi tokko ni mul'ata waraabessinis anis ni mul'adha
karaa tokko tokko karaa ka biraa gargar jechuudha. Hafuura ta'uudhaan seexannii fi waaqayyo tokko. Okay, Seyxaanin ni du'a. Seyxaanin ni du'a. Hindu. Waaqayyo keetoo. Hindu. Yesuusoo. Hindu. Yesuus hin du'u. Yesus al tokko du'eera. Du'aa Okay, ka'eera. Seyxaanni al tokko du'e. Hinduudha. Kanaafuu waaqayyo Seyxaanaan caala kaa waaqayyoon kan kee du'e. Hin caalu loojikiin kun hin hojjetu. Maaf hin hojjenne? Irraan sii deebi'a. Seyxaan ajjeesuu ni dandeessaa? Qabdee? Hin danda'u. Yesuus Kiristoos qabanii ajjeesan moo hin ajjeefne? Yeroo sana namummaa isaatiin gatii jiruuf ajjeesanii. Akka fedhetti haa ta'u namummaa isaatiin. Namummaa ajjeesanii mi? Kanaafuu Seyxaanni sekendii takkaaf hin duune waaqayyoon kan kee gooftaan kan kee du'ee mi guyyaa sadiif? Ameen. Kanaafuu Seyxaan hamaan waaqessine isaantu caala. Lakki seexanii caaluu hin danda'u. Caale ka hin du'u. Dhaggeeffadhu loojikii tokkoon waan tokko murteessuu hin dandeessu. Eshi. Loojikni kun hin hojjetu. Okay, abeet ayyee kana mana deebiste agarre kana. Amma abumaas. Abeet. Gara gaaffii macaafaatti darbii dhiifama garuu yoo. Eshi gara maati. Okay. Anu daqiiqaa 7 qofaan qaba. Sagada subii obboroodha. Waan jedhe. Okay, Yohaannis 3:16 naa dubbisime. Gaaffii sanii irra naa galuu didde. Wangeelli xiyyaa'u na hojii deemaa bara ajaa'iba nu. Wangeelliin harkatti. Anis diima wal fakkaata wangeelli xiyyaa fi kee mee ol qabimee maqaa waaqayyo. Mee dhaabbadhu anis. Halleluuyaa. Mee dhaabbadhu. Maqaa isa. Qabimee ol. Biyya lafaan lallabna. Tokko. Ishi. Hayyee. Bani Yohaannis 3:16. Ati dhugaadha ustaazuma gaariidha beektaa utuu namni akka keetii baay'ate. Ameen. Ayi bifame manne kan hojii kee waaqayyo gooftaan waa hunda qulfii furtuu hojiidhaa hunda sitti haa kan obbo guyyaa kana sa'a kana jammare itti fufime. Har'a paasterii fakkaattee dhufte naan galle malee eesha 3:16. 3:16 eeshi maal jedha? Utuu asumnuu yoo kastamariin itti dhufe miutii godheeni. Ishi mine waan takka rakkinni hin jiru hojii ani caala tiktookii caala hojii caala. Eeshi. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa amma kennuuf itti biyya lafaa jaallate kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf miti. Ameen. Eenyutu okay waaqayyo akkas tokkicha ilma isaa san eenyu? Yesuus Kiristoos. Eenyutu Yesuus Kiristoos biyya lafaatitti erge? Waaqayyotu erge. Waaqayyo kamtu biyya lafaatitti erge? Waaqayyo kun abbaa isaati. Abbaa kana malee waaqayyo biraa hin jira? Hin jiru. Goobas Yesuus waaqaa mitiimi? Waaqayyodha. Waaqayyo waaqa erge? Waaqayyo ta'uu isaa ragaasii fidu. Akkasiin hin jenne waaqayyootu waaqayyoon erge biyya lafaatitti. Of course, right. Goobas waaqa lamaa jira jechuu dhageessan jara keenya. Qoyka akkatti akkasin taaniin sitti himaa. Teeka. Sitti ni maka. Natti himtee mara waan gaa qoko ishee. Ashee. Ayyee. Leenci adurreen dhalcha. Maal leenci adurreen dhalcha? Leencuma dhalchanii. Hin qoranne ani hin beeku. Maybe leencuma dhalcha. Maybe miti kaa just ski. Nama namni nama dhalcha. Waaqno. Waaqni hin dhalchu. Ashee. Waaqni dhalcha. Hin dhalcha. Yesuus waaqayyo ta'uu isaa ragaasii fidu. Kan kunuu ragaadha ka. Waaqayyo jedhe laal. Wartee takkitti batanii fudhattee wongeel addaa gallee jechuun kana booda hin lallabu. Waaqayyo akkasi tokkicha ilma isaa san eenyu? Ilmi isaa ilmuma isaati. Ilmi isaa maannoo? Yesuus ilma waaqayyooti mi? Waaqa moo ilma waaqayyooti? Maaf didda hin didinka boqonnaan kun waan jettu malee. Ishi. Okay, hojjedhuun qasu. Akkasi Ali baga jiraattan subiidha asumaan hojii seenuu deema. Imoon rabbanne boonu tachi lallabu jirra. Raajoota irraa achi raajii ameen jechuu jira. Eenyu Abboosha. Abeet. Nagaan siif haa ta'u. Ameen siif illee ta'u.
Maga jiraattan. Jarana wangeela didna fudhadha wangeelatti amana ifichatti amana jedhani dubbii Yesuus fudhadha dubbiin ani dubbadhu kun kan kootiin keessan ergeet jedha fudhadha. Dubbii Waaqayyoo fudhadha jiran. Wangeelatti inamanna silama. Ameen. Akkasii naan jaaladha. Nama wangeelatti amanu naan jaaladha. Dubbii Waaqayyoo diddanii jennaan garan deemtaan namni gartee hin beeka gara deemu gartee. Ittis hin dabalina irraa isin hir'isa. Abeen deebitanii? Ayyee. Deebi'eera. Amma maal godha beektaa gabaabsee si jinaa seen deema. Ishee. Gaaffiin ijoolleen keessan kaasan yeroo hundumaa Yesuus nama malee waaqa miti kan jedhudha miti. Amma kun boqonnaan kun himee bar. Qoykaa na dhaggeeffatu kaati koo nama guddaa koodha. Ayyee. Gurra na dhaggeeffatu qabda gadi ta'e. Amma gaafa kanarraanii Yesuus waaqa ta'uu sitti argisiisa. Abbootiin argisina anammaan wangeela kanaas gooftaas fudhadha ammanatti argisi Yesuus waaqa kan jedhu. Yoo natti hin argisiifne islaama taataa beeki. Promise. Yugana islaamiin taataami? Seexanni ati afuura jechaa turte Yesuus waaqayyo ta'uu dhugaa baate. Ilma waaqayyoo jedhe ilma waaqayyooti jedha san dhiisi. Lakki waaqayyoodha waan jedhu okay ati waan naa fiddu Yesuus Kiristoos Yesuus takka Yesuus ani waaqa jedhe takka agartee waaqayyo abbaan ati waaqa jedheen ilma koo jedheen waaqayyoon Museedhaan waaqa si godhe jedheen bakkuma waaqayyoon ati waaqa jedheen takka Yesuus ani waaqa jedhee biyya lafaatiin lallabinaafinnaan ani galgala kanarraa pheenxee si fura hin lallabu yoo hin finne ati dubbii Yesuus ati islaamaan si godha harka ol qabdee shahaadaa qabatta amma. Thank you. Amen. Dhagaya. Daqiiqaa qabadhuuti daqiiqaa lama naa kennine amma daqiiqaa lamaatti. Boqonnuma naa kanne takamaan hindu yaada keetiin nin dubbisa keewwatumaan ammaan eegumsi ragaa sii kenneetiin dubbistee anaa dubbifata. Argadda jedheetiin wangeela cufee harka ol qaba. That's okay. Eshi. Wangeeluma Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaanee irratti haasofne. Haasoinaan bakkuma Yesuus kallattii afaan alkallattii fi kallattii qaal baqaalii fi direct indirect jechee jedhamu barannee jirra. Wadi galle ani bakka Yesuus ofiit ani nama kan jedhuun sii fida ati Yesuus ani waaqa waaqa kan jedhu findaan hin lallabu islaamummaan galgala kanarraa ganama kanarraa guyyaa kanarraa. Koi kaabu koo akkasuma finiiti amma laa waan sadiin sii bida tokko. Takka qofa naaf itti kaa'oo. Waaqayyo dhaggeeffadhu waaqayyo Yesuus waaqa ta'uu dhugaa ba'eera tokkodha. Namoonni Yesuus waaqa ta'uu dhugaa ba'an. Yaa waaqa koo ragaan fadhee baran. Seexanni immoo Yesuus waaqayyo ta'uu dhugaa ba'an. Ragaa seexaanaan fudhannu nuti waan seexaanaan fudhannu seexaan hordofna himi Yesuus hordofna nuti. Hinde ati seexaan hordofta iddoon. Ragaa seexaanaan fudhannu sobaadha. Inni abba inni sobaadha seexaanni. Dhaggeeffadhu gaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko mata duree isarra keessa jiru naa dubbisi. Maal jedhu? Mata dureen akka jedhu gartee waan Yohaannis tu caafee gartee si dubbisa biyya lafaa dhageessu naan beeka saniisi. Si caafe bakkuma mata dureen si gaafadheen. Lakkishee kana dubbisi lama mata dureen si gaafadhee Yohaannis caafuu isaa sani. Mata duree si dubbisa mata dureen wayi sagalee waaqayyooti. Ndee? Ishee naa dubbisa. Sagalee waaqayyooti mata dureen okay ishee. Akkana jedha kuno maqaa eenyuutiin hin dubbisa gartee wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa okay Kiristoos sagalichi foon uffachuu jedha bakka maal Kiristoos maanoo Kiristoos jechuun jechi isheen sagalicha ittisu maal ibsaa Kiristoosiin ibsiti afaan foto kaane waan foon maal eenyu foon waan fooniin si gaafadheen Yesuus wangeela raana kan mata duree. Eshi Kiristoos sagalichi namni sun Kiristoosin bakka bu'anii? Eenyuun bu'u sagalicha nama taatee hin beeku sagalicha eenyu? Akka barreeffamichaatti bakka bu'u moo? Maal eenyu Kiristoos eenyu? Barreeffamicha naa dubbisi Kiristoos sagalicha. Barreessee bargalchee mata duree Gilgaala barkun. Eshi injiru Kiristoos jedhee. Amma Ingiliffaallee ni qaba Baayibila Ingiliffaallee mata duree hin qabu Amaariffaallee hin jiru. Ishi. So ani haajoo. Kuni waan fadhaa jiru Yesuus waaqallee jedhee mata duree barreessu ani keewwanni sagaleen waaqayyo Yohaannis takkarraa eegalti sagaleen waaqayyo mata duree irraan eegaltu. Dhaggeeffadhu kaa ishi mata duricha irraatii sagalichi Kiristoos akka ta'in sitti himuu fedhe ishi sagalichi jalqaba waan hundumaa ture sagalichi waaqayyo bira ture sagalichi ofiisaatii waaqayyo ture iddoo sagalichi jedhu Kiristoos isa jedhu bakka buusinaa dubbisi maaliif sagalichi Kiristoos okay ayyee Kiris akkuma kiyya sani okay Yesuus jalqaba waan hundumaa dura ture. Eshi. Yesuus waaqayyo bira ture. Waaqayyo kan bira ture Yesuus. Eshi. Waaqayyo kan bira ture.
Abbaa isaa bira ture. Okay, Waaqayyo Yesuusii fi Waaqa wal bira jira jechuun miti. Tokko Waaqa tokko Yesuus jechuun Waaqa bira ture jechuun Yesuus. Yesuus ofii isaa Waaqa ture. Waaqa meeqa arganne? Amen. Okay, Waaqa meeqa arganne? Dhaggeeffadhu. Yesuus Waaqayyo bira ture. Fakkeenyaaf Abu Mu'aaz Waaqo bira ture. No, Abu Mu'aaz jalqaba TikTok irra ture. Abu Mu'aaz Waaqo bira ture. Abu Mu'aaz ofiisaaf Waaqo kun jedhe ati Waaqo ni jirtani ani Waaqa lama taane jechuun Waaqo lama. Bakka akkuma ibsitetti Waaqa lama. Waaqa lama Waaqni lama moo tokko? Waaqni lamaan kun lama dhageessan jira keenya. Dubbiidhaan jedhate dubbiidhaan isaan sun lamaan tokkodha. Akkamitti tokko ta'an? Waaqni lama akkamitti jiraachuu danda'a? Waaqayyoon sun lamaan. Hayyee. Okay, Waaqayyo lamaan keessaa kamtu ilmi Yesu eenyu ka ilma erge? Thank you. Amma Yesus Waaqayyo jira Yesuusis Waaqayyo ta'uu kutaa kanarraa argateettani. Waaqa lama naan jette ani Waaqa lamatti hin amanu kiristaanillee Waaqa lamatti hin amanu. Waaqa lama. Waaqa lama dhageessan biyya lafaa lama lama sadii nutti godhe amma hayyee. Waaqa lamaan kana akkamitti tokko akka isaan ta'anii sitti hima. Waaqni lama tokko ta'ee bakka itti walitti dammarame ishee. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:30 baase. Hayyee abbaanis na keessa. No. Anaaf abbaan tokko jedhe. Dhaqi dubbisi kuticha. Maa baasii dubbisi. Ajaa'iba warra Waaqayyo lama arganne. Maqaa isaa. Wangeela Yohaannis meeqa? 10:30. 10:30. Amen. 10:30 akkana jedhee maqaa Waaqayyo isa hin duunetiin akkana jedha. Akkana jedhe kunoo. 10:30. Ana rabbi bilbilan. 10:30 achi garagalchaa. Abbaa fi ani tokko isaaniin jedhe. ምን ማለት ነው? Waaqayyo abbaa sitti meera. Maalin tokko Waaqa lama naan jettee bar Waaqaa fi Waaqni abbaa jedhee bar eenyutu asitti okay eenyutu ilma eenyutu abbaa sitti? Amma koose waan barreeffameeru sitti meera. Ela Yesuus Waaqayyo miti ennaan lakki Waaqayyoodha dhaqi baasii dubbisee sitti meeshin dubbisee. Barnaa galte. Okay, Waaqa achi Yohaannis takka irra walii galle Waaqa lama jira naan jette Waaqni lamaan kun akka tokko itti taanii naan jette. Waaqni lamaan kun immoo okay tokko akka jedhu abbaa jedha. Ana kan jechu jiru sana eenyu Waaqa kami ana kan jedhu ani maanno. Yesuus Waaqa kanaan hin jenne. Yesuus tu ani fi abbaan tokko jedhee dubbata. Okay, Waaqayyoon tokko abbaa qaba jechu tokko abbaan qabu. Akkas seeqaasitti Waaqayyoon tokko abbaa qaba. Dhaggeeffadhu ilma qabdaa? Ilma naan qaba. Ilma qabdaa? Hin qaba yaa. Dubbichi atii fi ilmi kee siif ilmi kee tokko jechuudha akkamitti akkasinitti tokko taatanii sitti hima. Tokko jechuun waa hunda keessa tokko ta'u jechuudha. Ana duris waliin turu umriinis wal qixa ta'u dandeettii wal qixa qabaachuu idimeenis beekumsaanis tokko ta'u jechuudha. Ilma kiyya anaan malee argamu hin jiru yoo naan hin jiraanne ilmi kan koo umriin kiyyaa fi kan isaa tokko miti. Dheerinni kiyyaa fi kan isaa tokko miti. Bifni kiyyaa fi kan isaa tokko miti. Okay, Waaqayyoon lamaan kunoo akkasuma. Akkuma ilmaa fi abbaa. Abuu koo Yesuus koo maal beektaa? Ayya. Yesuusoo Waaqoo ani fi abbaan tokko naan jedhee kunoo sagalee isaa keetti naa barreessee. Abbaa fi ilmaa jiraa jechuun amma reefu Waaqa lama naan jette amma abbaa fi ilmaa dhufe kunis boqonnaan kun abbaa fi ilmaa argisiisa. Isaan jechuudha isaan warra argitu suni lamaan isaaniitu tokko maaltu tokko isaan godha kan jedhu sii tarreessaas. Ayya. Anna no jarri itti afufani hin behe. Eshi boodi walitti deebina. Sagada ishi. Abshira. Itti fufa bakka abdi. Ali abbaa caalee faana isin jirani. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullah.
Jirtu abbaa caalatti fufa inshallah. Yoo isin ligdi Nama gaarii waaqoo eebbifame si haa eebbifamu. Asira seet ayyee tole. Bismillah. Okay. Waaqoo si wajjin haasa'uu natti sitti hojjeta? Rakkoon qabu naasofna. Utuu viidiyoo baate garuu natti tola. Yoo isiin ijata bakki itti jirtu ta'e. Viidiyoo natti mijatu akkuma si hojjasa. Bakki isiin mijatu taanaan immoo haasa ishee rakkoon qabu. Okay. Taale bareedaadha. Wooma amma si gaafadhe kanarratti wooma ustaazii wajjin haasa'u turtan. Waaqa meeqa jira waaqoo? Ande daqiiqaa tokko na eegi. Tolesh. Eesh itti fufi. Waaqa meeqa jira? Gaaffii gaariidha. Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa fi Waaqayyo Hafuura Qulqulluu sadanuu immoo tokkummaan kan hojii hojjetantu jira. Waaqa sadii jira? No. Lama qofa dhageessanii ati lama jechaa turre Hafuurri Qulqulluunis Waaqa. Akka amantaa Pheenxeetti. Okay. Waaqa Hafuura, Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko. Kan jira macaafa moo ofuma keetti dubbatte? Sadan Waaqa tokkotti dabaltee eessa ragaa fidi jechuuf deemtanii hammate. No, jechuun fakkeenya macaafa Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko kan jira macaafarra? Ila Abbaatu jira, Ilmatu jira, Hafuura Qulqulluutu jira. Warri kun sadanuu tokkummaan Waaqa akka ta'anitti amanna. Amantaan immoo sadan Waaqa tokko kan jira. Ati afaanii dubbatte moo macaafa jira? Amantaani seera qabaa, sirna qabaa, qajeelfama qabaa. Loojikitti namanu macaafatti amantaa miti ati leela waaqo. Macaafatti amantu irraa Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko kan jira moo hin jiru? Amma ani yaada keenya toora qabsiisuudhaaf daayireektii gaaffii macaafarraa na gaafattu qabdaa? Macaafumarraa si gaafachaa jira. Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko kan macaafarraa kan ragaa. Macaafa na gaafachaa jirtaa? Macaafarraa si gaafachaa jira. Ragaa qabdaa Waaqa Abbaa. Bakka na gaafataa jirtu tiksiisaa natti mi dubbisnee jalqabna. Ati maal naan jette? Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko kan jira naan jette. Jira moo jiru macaafa? Qoikaa dhaggeeffadhu rifiresh wal godhate isa kana bumaasni Ati amma jette macaafa jira moo jiru? Jecha ati amma jette macaafarra jira moo jiru? Isan ni haasaa ture dhiisiiti gaaffii macaafa kanarraa qabda. Isuma ati amma dubbachaa turte si gaafachaa jira. Isuma ati macaafarraa dubbattee moo sumburraa dubbatte? Macaafarraa dubbattee moo sumburraa dubbatteeti? Bakka isa haasaa olle zim jennee amma gara macaafaatti deebineerra macaafa kanarraa nagaa. Galatoon. Ifumaan haasaa turte malee macaafarra hin jiru jechuudha. Ayyee walii gallee jira. Amma gaaffii macaafarraa. Garama ishi. Maarqos 12 lakkoofsa 29 naaban. Tole. Walii gallee jira amma. Macaafa afaanumaan dubbachaa ture malee macaafarra hin jiru jechuudha. Galatoon. Maarqos 12 seera keenya keessatti hin taphannaa hin haasofnaa waliin hin labsinuudha. Maarqos 12 29 ban. Maarqos meeqatti? 12 29. Walii gallee jira ijoo. Wanni hin dubbatu afaanumaan jechuudha. Eshi. Ayyee dubbisi maal jaa? Lakkoofsa 28 irraa kaasee dubbisi. Eshi lakkoofsa 28 irraa kaasee nan dubbisa dhaggeeffadhu. Hafuurri Qulqulluun macaafa kana siif ibsu. Barsiisota seeraa tokko yeroo isaan walitti morkatan dhaga'ee Yesuus deebii gaarii akka deebiseef yemmuu arge gara isaatti dhiyaatee abboommiin inni hundumaa irra caalu isa kam jedhee gaaffii isa gaafate. Yesuus deebisee inni hundumaa irra caalu dhaga'i yaa Israa'el gooftichi Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha jedha. Galatoomii asirra gaaffii qaba. Gooftichi Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha jee kan Yesuus Kiristoos barsiisaa ture. Abboommiin inni jalqabaa kan Yesuus Kiristoos. Abboommiin inni caalu hundumarra caalu Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha jee. Waaqni kophaa isaa gooftaa ta'e Waaqa kam?
galatoomi. Deeqaa tokko naa kenni na jala hin dubbatinii isa booddee erga naasa'ee xumureetii gaafattaa. Ma asumarraa na deebisi malee laa yaada keen fadhu laal waaqa waliif galla kanaaf akka waliin lol. Ani yaada sammuu keetii ofii keetirraa dubbattu waliin fudhannu. Macaafarraa baayibilirraa si gaafadhe baayibilumarraa bakkuma nan si gaafadherraa na deebisi. Ati yaada sammuu keetii keessaa akkama falaasama fuuteetuma na haasa'u osoo hin taane baayibilirraa si gaafadhe Waaqayyo kophaa isaa gooftaa ta'e kan Yesuus Kiristoos dubbachaa jiru barsiisaa jiru kuni waaqni isaa kophaa isaa gooftaa ta'e kamiidha. Kana jettee na deebisuu qofa. Waaqayyo abbaan jedhaa. Galatoon. Kanaaf Waaqayyo abbaa malee waaqni biraa jiraa? Waaqayyo abbaa malee Waaqayyo biraan jiraa jettee? Innumti dubbataa jiru Yesuus iyyuu Waaqayyoodha. Ani immoo ragaan sii fida. Yesuus Kiristoos kophaa isaa gooftaadha jechaa jira. Kophaa isaa gooftaadha. Yesuus hin sobe yeroo kophaa isaa gooftaadha jedhu. Ni hin sobe osoo hin taane abbaa isaaf dhugaa ba'aa jira. Kanaaf abbaa isaa malee waaqni biraan jiru jechuudha gaa. Jira. Kophaa isaa gooftaadha maa jedhu be Yesuus. Hoy inni mashquula jira jee.